አንድ ቀን እኮ መስሪ እኮ አለ እዛ አንድ ሰዋ ክዛ አለ እና አንዳንድ ቀን ጅርጅር እየበላን ነው የምናድረው አለ። ጅርጅር ይሄ ምንድን ነው? ጅርጅር ኒዕማ እኮ ነው። ምን ችግር አለ? ቅጠል ብቻ ማለት እኮ ነው። ቅጠል ብቻ ጎመን እንዲሁ ቅጠል ነው። ጅርጅር ቅጠል ነው። ቅጠል ብቻ እንደ ፍየል በልቶ ካደረ ከባድ የሆነ ችግር አለ። እንደዛ አይነት ሰው ሲገጥመኝ እኔ ለምሳሌ እኔ መስር ነው ያለሁት፣ እኔ እረዳዋለሁ። ንገረኝ። ትረጀዋለሽ ማለት ነው። የመስር ዜግነት ያለው ነው። አዎ ችግር የለውም። ሰውን ለመርዳት ሰው መሆን ብቻ በቂ ነው። እንደዛ አይነት ሰው ርቦናል፣ ጀርጅር ነው የምንበላ ምልክ ሰው ካለ ወላሂ ወደ እኔ ላክ። ግን አንቺ ጎበዝ ልጅ የተረጋጋሽ ሰው ነሽ መሰል። አንቺ ግን እንትን ነው እስካሁን ድረስ አፍ አላመለጠሽም። በስርዓት ነው እያወራሽ ያለሽ። እውነቴን ነው። ሌሎቹ አሁን ሌላ ነገር ብዙ ጎዳና ገብተን ነበር እስካሁን። ሌላ ዓለም ተቀይራ ሶስተኛው ዓለም ጦርነት ይፈጠር ነበር እስካሁን። አይ ጎበዝ ነሽ፣ የምር ጎበዝ። አይ ካደሴና እንደዚህ ነገር ግን ውሸትሽን ብቻ ወሎ ነኝ ያልሽው ብቻ ነው ትንሽ አንድ ዋሸሽው። ወደ እናንተ እንደዛ ሰፈራችሁ ለመጠጋት ነው። እኔ ጎንደር ነኝ። የት ነው ያልከኝ? ጎጃም ነኝ ስትለኝ እንጠጋ ብዬ እኮ ነው፣ ጎረቤት እንድንሆን ነው። አይ አንፈልግም እኮ እኛን ጎረቤት ያሉ ይበቃናል። ሌላ ተጨምሮ ደግሞ ያሉት እንግዲህ ያው ወሎ ስለሄድኩኝ ነው ደስ ስላለችኝ ሀገሪቷ። የት ነበር? ወሎቹ በጣም ቆንጆዎች ናቸው። ለዛ ነው የምወዳቸው እንደነሱ ለመሆን። የት ነው የደረስሽው ወሎ? እስኪ ንገሪኝ። በቃ ሌላ ጊዜ ዝርዝሩን እነግርሃለሁ። ወደ ደሴ፣ ኮምቦልሻ፣ ወልዲያ፣ ራያ ቆቦ ሄደሻል? ወደ ባቴ፣ ከሚሴ ጫፍ ነው። ገና ጫፉ ላይ ነው የገባሽ። ጫፍ ጫፉ ላይ ነው። እነዚህ በተለይ ያው እኔ ባቴ አካባቢ ሲመለስ ኢንሻላህ ድጋሚ ሲመለስ ደግሞ ብዙ ቦታ ሄዳለሁ ኢንሻላህ። በነገራችን ላይ ባቲ አካባቢ ያሉ ግማሾቹ የኔ ልጆች ናቸው። እውነቴን ነው የምልሽ። አበዛከዋ ስንት ይሆናሉ? በቃ በዛ በወራዋዩ ገብቻ አልኩሽ። በየመንደሩ እየሄድኩኝ እየተኮስኩኝ እንዳለ ባቲ ገባ የሚወጡት ከአራት በላይ አይፈቀድም እያልክ አልነበረም እንዴ? ለምንድን ነው ታዲያ? ድንቻ ናቸው እንዴ? Uummata koomentiin na gubalchiiseen. ደረሳ ነበርኩና ሲርያ እያሰርኩ እዛ Piraankii gootee haati seenaa. አሰላሙ አለይኩም ብዬ እንጀራ ለመንኩበት አንድ ሲርያ አስራለሁ። እዛ አንድ ልጅ ጣል ነው Ijoollee afran አለፈትልና qabattee. ደግሞ አሰላሙ አለይኩም ብለህ እንጀራ ለመንክበት አንድ ስርያ ታስሪያለሽ። አንድ ቀን ሁለት ቀን ነው፣ ሌላ ነገር የለም። ካብ ነው በቃ እንዳለ ባቲ ላይ። አሁን ወደ ከሚሴ እገባለሁ እያልኩ ነው። ከሚሴ እንግዲህ አሁን ረመዳን እየመጣ ነው። የረመዳን ተምርና ሱካር ምናምን እየገዛክላቸው አትርሳቸው። አዎ እንዲህ በደንብ አላህ ይጠይቃል። ወተት ነው የሚጠጡት እነዛ። የሚገርምሽ ይሄ በተለይ ባቲ የሚወጡ ቆንጆ አይተሻቸዋል። የሚጠጡት ወተት ነው። የሚበሉት ደግሞ ቂጣ ቃ ያለ ቂጣ ነው የሚበሉት እንጂ እንዲህ ቴምር ምናምን እንትን አይወድም እነሱ። ወተት ነው እንዴ ረመዳን ሲያዝ የግድ እኮ ተምር ያስፈልጋል። አዎ እሱማ እውነትሽን ነው። እንልክላቸዋለን። አንቺ ግን ጅማ ነሽ እንዴ? ጅማ ነው የሚለው አሉ። አቤት ለካ አረብ ነው። አቤት አልኩት አረቡን። ናም እንዳዛት እንዳወጡ ከስራ አቤት አይባልም እኮ በአረበኛ። ረስቾ አንቺ ጋር እያወራሁ ረሳሁታ። ጅማ ነሽ? ልጆች ትዝ ብሎክ እኮ ነው የረሳከው እንጂ። በቃ እሺ ሂዳ፣ ሌላ ጊዜ እንገናኛለን። Okay፣ ስላወቅኩሽ ደስ ብሎኛል። ጎበዝ፣ በእንደዚሁ ቆጥ ደህና ሰው ሁኚ። እንዳውም በነገራችን ላይ ይኸውልሽ የጅማ ኦሮሞዎች፣ የባሌ ኦሮሞዎች፣ የቦረና ኦሮሞዎች ትክክለኛ ኦሮሞዎች ናቸው። ጎበዝ ናቸው። አስቸጋሪዎቹ የአርሲ ኧረ ሁላችንም ደህና ነን። ሁላችንም ደህና ነን። ድንገት አንድ ሁለት ልጆች ስለገጠሙክ እንደዛ አይባልም። እሺ ሳይድ صب بالدله وسخنها بس بس مره كم صار لي اسبوع؟ በቃ ሌላ ጊዜ እንገናኛለን። እሺ ሳይድ الدله وين الدله؟ እሺ عندي دله ደላይ ደላ قمقوم عندي قمقوم خلاص عندي قمقوم. ኦኬ Akka isheen jaartii doktora taate hin beeku. Biraan baadhee bar achin tuqaa sin tuqaa bakka wallaalee bara awuzu billaa. Amma yeroo lammaffaa yeroo inni dhufu kutaa 11 nan himadha ani bakka hundaayyuu. Ah, Yeroo akkatti jaartii King doktora sili Kamaal taate sin ቆይ እስኪ beeku bar. King Kamaal ጋር ሊሂድ እስኪ ቆይ follow godhaanii dhugaa rabbii yoo isaan dhufan fanii keessan isinii galee. Jechuudha fatwaa godhaa jechuudha. Salaamu alaikum. Alaikum assalam wa rahmatullah. Akkami? Nagaa jirtanii? Akkami fayyaa keessanii? Alhamdulillah nagaadha jirtu. Bar gaafa tapha keessanii sanan tokkokkiin qabu imimman na qabee imimman qabatuu dadhabee leencallee kennuu waa kennuu hin danda'u. Anaafoo baasaniire. Dhugaa rabbii dhugaa rabbii. Maal isin tiktookii tokko naa kennin jettan waan barkan seenaa jira doktor lama lama qaba giiftara taatanii keessan hin beeyne silaa share isinitti godhee bar. Maali ani tokkokkiin na dide ani asli gizee meeqa gaafadhe tokkokkiin naa kenniniin na dide. Ani dhugaa rabbii dhugaa rabbii dhugaa rabbii tan dhugaa guyyaa sanii dhiisee deeme kalaasan dhugaa. Isin hin boonne mi garuu ana boo'e malee. Ani amma maaliif hin boore ani hin boonye bar uummata baay'ee wajjin hin jira waan ta'eef nama qabaachuun gaadha dhenniis. Uummanni kun ani giiftara natti fakkaadha waan ta'eef aslan giiftii naan kennanu baran akkanumaan hin dhufa malee geemii taphachuu. Dhugaa rabbiititti ani gizee tokko tokko adda taa'ee yoo laalu aniin kun dhugumatti nama gowwaadha natti fakkaate. Isin Maali? waa xiimmaa qabeessanii ofirraa raftan an akkamitti haati seenaa mo'atamte jedhee boo'ee ijoolleen manaa mari dhufanii na bira taa'anii. Anaa keessa wallaahi. Maalatti numiin hin turtani wallaahi sila. Anama girrisatu nu waraabafi malee ijoollee as waamee gaafatan akkamitti haati seenaa mo'amti jedhee ijoollee nama meeqatti si kooyaniin kun nama akkamii jedhee beektan dhugaa rabbiititti aaree. Haani amma ol harkisee isinitti hima dhugaa rabbii. Ayyee. Bar dhugaadha. Akkamitti mo'atamti jedhee ani eegaa namni si fayyaan qabdu ati maal namni naan jennaan saalfadhee jalle. Anaa cinqamuun cinqamtanii maalish? Baay'ee cinqame wallaahi. Tama dhugaa. Bakka rakkoo hin qabu inshaallah. Irra deebi'ee taphadhu ture. Normaal. Irra deebi'ee taphadhu. Gaafa ani tokkokkii guddifadhee birrii itti bituu dargabe gaa. Irra deebi'aa taphadha. Itti qophaayameetini. Oromoon irra deebisa irra deebitanii na taphachiisuu qabdan kunoo kingitu isin ajaje anaa miti. An gaafa duraallee namatu taphadhu naan jennaan akkuma kanaan namuma giiftii. Ijoollee koomentii wallaahi kolfa marumaan nu fixxe normal itti isa booniyyeen jette normalii sana. Wallaahi screenshot godhee keessa isinii gashee isin argisiise normal ነው abshir. Uummata koomentii yaa rabbii kiyya uummanni kun waan qabate gadi dhiisu dhugaa rabbii normal normal. Wallaahi viidiyoo keessa isinii gashee isin kofalchiisa jiru.